Akkam obboleetti nagaa keedha miti? Jira galata waaqayyo. Simbarreen jiru. Maaliif na barbaaddis? Gaaffii walirra tulte suuta na gaafachuu siif wayyu? Hayyee mee ammeenyummaa kanaaf ibsi. Tole gaaddisaan jedhama. Naannoo kana jiraadhu. Garuu har'a nama wayii badee barbaaduudhaaf gara kana dhufe. Namas jala badeetu jira moo? Eeyyan isuma si gaafachuudhaaf yoo beekta ta'eef carroomeera. Maal taateetu badde? Akkamittis baduu dandeessi? Ana obboleessa isheeti. Iddoo garaa garaatti guddanne. Suura ishee qabadheen iyyafachuudhaaf dhufe. Oo baay'ee nama gaddisiisa. Osoo wal argattanii namatti tola. Mee suuraa ishee na agarsiisi. Kunoo laali. Fuulli kun anaaf haaraadha. Si gargaaruu dhabu kootti baay'een gadda biraazer. Rakkoon hin jiru. Wanti itti na gargaartu hin dhabamu. Maal ture? Waan hin danda'u taanaan si gargaaruuf qophiidha. Tole icciitiin amma sitti mee kana hundumaa nama tokkotti illee akka himne. Maaliif dhoksuun barbaachise? Obboleettii kee argachuudhaaf namni hundi dhaga'uu qaba bar. Lakki akkas miti. Maatiin obboleettii guddisan maatii hamoodha. Icciitii kana dhageenya na ajjeesuu illee danda'u. Kanaafuu na baraari. Nama dhiba. Namni akkamitti obboleettii kee maaliif barbaadde jedhee nama ajjeesa? Oomaan ittiin bariin yaasaan kee? Obboleettii koo na shakkiin isuma dhugumaa kosin jechaa jira. Tole dhoksin irra yaa jiru. Yus akkamitti argachuu dandeessa obboleettii kee? Isaan ganaaf danda'ame argachuuf na yaala. Anni dhiphatiin. Waaqayyo isaa milkeessu. Jabaadhu guyyaa tokko obboleettii kee wajjin wal argatta. Turi maqaa ishee jedhamti naan jettee? Eeran jedhamti. Adaraa icciitii koo ammaa immoo sirriitti naaf qabi. Waa'ee ishee waan dhageessi yoo qabaatte immoo na beeksisi. Hayyee jabaadhu guyyaa gaarii siif haa ta'u obboleessa koo. Hayyee baay'ee. Qofaa keetti si jirta moodha maaliif? Anillee qofaa koo ta'uu barbaadee manidha. Ammatti nama nan barbaachisa. Qofaa koo ta'ee yeroon itti yaaduu qabudha kanaaf. Waa'ee maal immoo yaadda laata? Tarii siin jaalalsi qabi? Kan nama yaachisu jaalala malee hin jiru miti si bira. Kan biraa maal yaaduu dandeessa ree biraazer? Inni amma siif hin galu. Mee isa dhiisi natti himi. Meerri kan inni jettu sun har'a mana musaan dhumne moo? Dhiisime waa'ee gurbaa sana barachuu waan mooraa kana isinillee fakkaatu hin bara. Akkamittiin akkas jechuu dandeesse? Waan shakkite qabdamu? Anillee maal shakkuu danda'a jetteeti? Asumaan akka tokko godhatuuf jedheeti malee. Homaa miti jedhirraa gana. Maal jechuudha? Naaf hin galle? Inni amma siif hin galu. Garuu guyyaa tokko sii galuun isaan oolu. Turii jaalalaati kaleessa si eenyummaa koo moo maal jetteeti kan itti na biraa utaaltee kaate? Turii sii fi kennanii ol beektu moo? Amma alitti ni isa beeka. Kaleessa waa nuti waliin beekne miti kan nuti wal barsiisuudhaaf yaadde. Isa ledii baay'ee walitti gubadde. Garuu gaafa fuula kee ilaalu waa nu dhisteertu wanti akka jaarama nu dhisteerta. Kennaan ijoo ol beektu moo isin kana dura? Filis baruun barbaadatte himi. Simeeraan mana biraa deemi. Sila iyyoo namatti dogoggore maal godhe si bira? Eeyyana na biraa waan gootu hin qabdu deemi. Yeroo ati kadhattee moo lokottu naan jettu dhufa na agartana. Anumatu si barbaada moo? Kana yaadiin garaa keetti. Yaasi moo nuuf jiraadhu? Osoo ati mooraa kana jirtuuti mooraan kun nun jibbisiisu. Ijoollee edatuun yaaduu lafti natti baree. Maal yaadamu? Waa'ee maalii dhalaata wanti riba sirraa fuudhe kun? Waa'ee soonaaf. Turime inni maaliif barii dhanna biraa ka'ee deeme? Qofaa isaa fiiguun yeroo darbis akkasitti balaa irra buusee ture. Maal godha garuu innoo hin gaabbuuti. Anaanis kanatu na yaachisee hirriba narraa dhowwe. Mee maal fa'aa yaadde nutti mika? Soonaaf edatu dubbatu bule. Waa'ee obboleettii isaa isa durii caalmaa. Amma baay'ee waan aaree natti fakkaata. Kanaafuu soonaaf utuu miidhamu teenyee ilaaluu hin qabnu. Sababni isaas soonaaf nama jireenya keenya jijjiiredha.
dhuguma maaliyyuu ta'u maal sonaaf hin bira dhaabbachuu qabna. Mee maal yaaddanni ree? Akkamaa goon. Deemnee naannoo kanarra nama heeraan jedhamtu akka jirtuuf akka hin jirre adda baasuu qabna. Iddoo ga'uu dandeenyu mara geenye hayyaafanna. Suuraa ishee hin qabnu. Maqaa ishee qofaan gaafachuun cimus yaaluun keenya dirqama. Yaaluun badii miti. Yaa ta'u har'a cilee lafuma argannee nyaanna. Yoo dhabnes agabudhuma keenya ollee sonaaf hin bukkee dhaabbachuu qabna. Eeyyeen akkas yoo goone wayya. Kanaafuu daandii irra deemuu qabnu waliif haa qoodnu qabna. Kireetor, ati asirra deemu filatte. Ani. Simeera garam deemaa jirti? Jirukeen nama wal bira bulee nu goote. Bareedu dhugaa nagaan ibsu jalqaba. Dhiifam yeroo maraa waan na bira jirtuufidha. Akkamatti Simeera? Nagaa kooti galanni kan isa nu uumeef haa ta'uuti. Ameen. Kadhataan jiru obboleessu. Maali mee amma Simeera? Yooma waan fedhe ta'e anaanitu obboleessu naan jetta? Akkasi gaa akkan eenyu sin jedhu barbaadde. Obboleettii koo sin jedhu? Lakki akkas jechuu koo miti. Jaalallee koo naan jettaa laataa jedhee. Jirukeen waan tokko sitti moo? Natti himi. Waa'ee maaliiti? Waa'ee koo waa'ee keetika. Ansi gargaaruuf jedheeti malee kan hin jaalallee kee fakkeessee deemaa jiruuf boodarra moqoo sama keessa sin jaaladha kana hin jennetti. Akka hin gaaffii jaalalaa siif dhiyeessuuf yaaddofteetu kaa'amu. Eeyyee Jirukeen yeroo durboonni si jaalatanisti maraachaa jiran kun sirraa callisan anaafatis xaba kana hin dhaabne. Yookaan immoo nama tokko jaaladhu ta'e ofirraa kuti. Lakkisiif hawwaan jaalala jedhamu kana hin barbaadu. Muudii kana jaalladheera. Akkasitti itti fufuu hin barbaada. Muudii isa kam? Isan jaalallee qaba jedhee ofirraa deebisaa jirudha. Muudii ati naaf uumte. Haa ta'u gaariidha. Walumaa gala garuu xiyyeeffannoo godhi. Anumtuun godhuuf malee ati yoo jaalallee koo taate yookaan yoo jaalallee qabaatte marra koo qaba. Jirukeen. Waan dogoggoraan haasa'e immoo shamarran umurii kee hin geenyeyyuu addunyaa jaalalaa keessa jiraatu jedheen. Jirukeen lammaffitoo waan akkasiin afaan haasuuf taataanaan akka naafti lammaffitoo hin agarre bari. Simoo dhiifama. Agas mara siyaarsa jedhee yaadneen ture. Rakkoon qabu. Taatuluu nagaan ture. Meetii yaadinaa fi intalli bofti kun maaliif naannoo kanarraa dhabamte? Maaliifis na balleessuuf hin yaalle? Dhugumatti seeraan beektu moo sodaattu? Anuu maalidha bu'aan koo? Mee lubbuu daa'ima magaalaa kanaa baraaruuf gahee akkamiin bahadhe? Inumaayyuu ragaa guutuun harka koorra jira. An garuu homaa gochuuf hin dandeenye. Feenet neeki lubbuudhaan lafa kanarra jirta taanaan sin dhiisu na amani sin argadha. Simoo? Oo fedhi. Itti yaadeera. Amma sirriitti murteesseera. Deemiin jaalala kun jiruun keenya ibsadha. Waan milkoofsitti fakkaata? Dhugaan hin dandeenye. Milkaa'us, milkaa'uu baadhus dhugaa keessa koo jirutti himuun dirqama kooti. Akka feete godhi. Ani waati gootu kamoo ilaaluufan jira. Kanuma qofa wanta ati naan jettu. Kan biraa akkam maal siin jedhu barbaaddeti? Hin sodaatin ija jabaadhu. Jechuufaa qabda ka? Fedhii kee jabaadhu, hin sodaatin, ija jabaadhu. Kana miti kanatti barbaadde? Maaloo Simeera, hal tokko nama ta'e. Siisiif hin galuu miirri namaa? Naaf gala. Waan naaf galuufiidhaan bari kan hin fedha koo malee jiruu keenya irraa Firaansiisiif dhawweef. Malaan godharee hal tokko nama mala qabeettii taata. Hal tokko immoo yaada dhabduu taata. Bitaanatti galee waa'een kee. Bitaasitti hin galin. Waan fedheef deemee carraa kee yaalladhu. Jiruu keenya yoo na qofa isaa taate.
Hayyeen hundee garuu na yaaddessaara. Yaaddeen ija jabaadhu malee. Yaa Simeera jedhee deemee. Yaa jaalala ofiima keessiif kennu qaba Waaqayyo. Lama ta'anii tokko raja kaawwataniiru. Antaa itti bashannanu. Feenet guyyaa lamman kana eessa deemtetu naannoo dhabamte? Jabaako hojiin koo hojii iddoo tokko qofa ta'anii hojjetan miti. Yeroo mara iddoo nan jijjiirradha. Ammumayyuu maaliif akka dhufe beektaa? Hin beeku natti himi. Mee maal dhaama kanatti dhufteef? Tarii nama jabaa jedhamu tokko yaadeera ta'uu danda'a. Hin beekamu. Si qofa miti bar yaadni koo namoota baay'ee dhibbisa. Kan si dhubu ammoo gidduu kana magaalaa dhabuuf hin deema. Magaalaa dhabuuf yeroo jettu naan galle bar. Akkasumas waa yaaddessaa miti. Armeen baadiyyaa deemtee firoota keenya dubbisuu barbaaddi. Ani immoo ishee faana deemee bashannanuu fedheetan. Nama yaaddessa dhugaa. Ansiif jedheeti bar naannoo kana kan hin dhufuuf. Siif gala miti? Yaa Feenet nan jaallattu jechuudha? Akkamitti akkas jechuu dandeessi? Namni nama jaallatu akkamittiin baadiyyaa deemtee harka kookitirraa itittuu nunatin harka akaakaa keerraas immoo damma hin muuxatin namaan jedhu. Dhugaan siin jedha kun jibba daangaa darbeedha. Yaaddeettaa isayyuu qilleensa baadiyyaa qilleensa nagaa siif kennu qilleensa tasgabbaa yeroo galgala yeroo loowwan walitti qabdee hafuura galuuf sardamee yeroo isaan marga jiidhaa cirratan ati immoo isaan bira ciistee raadiyoo Oromiyaa irraa qophii abbaa torbee dhaggeeffatu. Dhugaan siin jedha jireenyi baadiyyaa baay'ee nama marara. Anumtu yaadaan hin baadiyyaa malee bara. Ati kan dhiirotaa qofa dubbatte kan shamarranii yoon siif kaasimu. Yeroo isheen haadha ishee hirkaa fuutee ro'oo raastu. Buna ija lukkuu fakkaatu danfistee ollaaf jabanaa cina teessee yeroo isheen qiccu. Yeroo haati ishee saawwa ishee keessaa aannan ilmatu isheen ammoo morma saawwa ilmamtuu dhaabbattee haxooftuuf. Dhugaatti baadiyyaan miira nama gammachiisu qaba. Amma waan hin jaallattu siin jedheef sirriitti siif galeera miti? Eeyyeen ati sirrii keeti. Dhugaan turin malee daandii nagaa siif haa ta'u. Eeyyeen akkas jedhama malee. Ani garuu kan naaf hin galle. Maatii guutuudhaan deemtu moo? Lakki anaaf harmee qofaadha. Akkam? Naaf leetoo? Maqaa obboleettii koo beekta turte moo? Bari yeroo ati maqaa ishee dhooftu dhageenya. Fuula keerra garuu mirri gaarii hin jiru. Rakkootu jira moo? Maal jechuudha sitti fakkaatetti malee. Homaa fuulli koo jijjiiraman qaba. Hayyee maraafuu siif haa ta'u. Naaf leetiin deemtu asuma turti. Isheen baadiyyaa deemtee bashannanuuf fedhii hin qabdu. Waaw! Amma reefuun hojii sirrii tokko argadhe. Naaf leet yeroo natti jilba kootti kuftee dhiifama na gaafattu ga'eera. Obboleessi keessi qaqqabuuf haati keessiif dhiphattu. Baadiyyaa deemteetti amma qofaa kee jirta qophaa'i. Feenet yaadaan deemtiin bar rakkootu jira moo? Ammayyuu miira baadiyyaa keessaa hin baane bar. Hayyee mee maraafuu siif haa ta'u. Ammoo osoon si bira jiru obboleettiin koo na arginaan gaariin ta'u. Dabalatas bakki nuti jiru daandiirradha. Garuu maaliif iddoo namni si hin beekne deemneen bashannanu? Atis baadiyyaa deemaa jirta bar. Hedduu yoo turte si yaada. Waan yaadu kana immoo baay'isaa jirtu natti fakkaata. An baay'een ture. Torban tokko qofaadha. Achi yeroon deebi'u immoo yeroo bal'aa wajjin qabaachuu dandeenya. Amma garuu imala gara baadiyyaaf qophaa'utu narra jira. Tole homaa gochuu hin danda'u. Nagaan turi. Yeroo gaarii siif haa ta'u. Hayyee nagaan turi. Naafilee tamma tapha keenya sirriitti itti fufna. Afaaniin sittan agarsiisa jechaan ture amma garuu hojiidhaan sittan agarsiisa. Dhalachuu kee akkati jibbituun godha. Barnoonni reegaa kun salphaatti waan namaaf galu miti. Na dhiphiseera dhugaa jiru kee. Iyyaaddayin siif gala. Anas akkasuma na dhiphisaa ture. Amma garuu baay'ee manaaf salphateera. Siifis yeroo xiqqoof malee inuma siif salphata. Akkuma ati jette naaf haa ta'u abdiin horadha. Ani hojii Firaansii hojjetaaf hin jiru. Isheen qarshii naaf kennaa jirti. Akkamitti ishee gammachiisuun qaba. Meeti itti yaadi.
Ariitiin ergama kee xumurtee jireenya maatii kee jijjiiruu qabda. Qarshii firaansii gidduu kana naaf kennite hagam akka maatii koo gammachiise nan beeka. Meeti. Oo jiru keen. Naguma keeti moo? Eeyyeen nagaa kooti. Waa'ee qormaata reegaa kanatu na yaachisaa jira malee. Natti hin fakkaatu garuu. Agas mara nama dhiphisa moo? Ati maal qabda? Qoosi Biraazer. Kana caalmaadha malee kan inni nama dhiphisu. Hin dhiphatiin. Dhiphinni sammuu keenyaaf gaarii miti. Firii yoo taane sammuun keenya waan baay'ee qabachuu danda'a. Ergamtuun Firaans immoo jiruun kee wajjin jirti. Fedhi keeti gara kee waan dhufuu yaadde natti fakkaata. Ani yoon deemee wayya. Haa dhuftu kaa. Isheen dhufuu fi ati deemuun maaltu walitti fide? Akka salphaatti waan asii hin fakkaate sin agarsiisa. Isheeniyyuu deebiteetti. Amma dubbisa keenyaa eegallu. Daqiiqaa muraasa qabna. Gaaffii lama si hojjechiiseen gara dareetti ol deebina. Biraazer, PCdha. Oye baleessu. Yommuu yaadu jiraataa naannoo kana natti fakkaata. Maal? Hin fakkaatu mana naannoo kana jiraatu. Lakki akkas jechuu miti. Ni fakkaata. Kanaafuu waan na gaafatti qabdu natti fakkaata. Maal ture? Eeyyee naqa keeti. Akkam naannoo kanarra nama maqaan ishee Heeraan jedhamtu dhageessee beekta? Maal yoo dhageessee beekta ta'eef natti himi. Dhugaa dubbachuuf nama maqaan ishee Heeraan jedhamtu hin beeku. Maqaan kunis yeroo jalqabaatiif jireenya keessatti naquu namuusaati. Maaluma wayya laata? Yaa Soonaaf carraa akkamii qabda garuu? Yaa eenyu? Soonaaf hin jedhe. Heeraan obboleetti Soonaafidha. Soonaaf immoo hiriyyaa keenya nu faana daandiirra jiraatudha. Naaf hin galle. Daandiirra jiraatu yeroo jettu. Daandiirra hin jiraatama moo mana keessantu daandiirradha? Sittaara'e miti. Har'a akkaasitti beeki. Daandiirra qorraa fi aduu danda'anii kan jiraatan jiraattota daandiirra jedhamu. Jiraattota achi jiraatan keessaa ammoo ani fakkeenya isa tokko. Dhugaadha baay'ee na dhibeera. Yeroo tokko dhufee yeroo takkeefaan wal baruun barbaada. Inni akkasitti tole. Garuu adaraa nama sitti hime sana naaf barbaade. Waan haaraa yoo jiraate naannoo kana hin jira. Na beeksisi. Eenyu naan jettee ammatti maqaa ishee? Heeraan. Maqaa addaatti dhugaa. Indagadhu naa amaneenis kana booddee si cinan jira. Galatoomii obboleessa. Hayyee walaa baru jabaan jedhama. Kireetiin jedhama. Waa ajaa'iba ankees maqaa addaati. Maqaa kana Soonaaf moggaase. Maaliif akkasiin jedhee garuu? Dhugaa dubbachuuf guyyaa tokko yaadadhe gaafadhe hin beeku. Maqaa afaan warra adii akka ta'e garuu nan hubadha. Soonaaf ati jettu kana faana wal baruuf garuu baay'ee ariifadheera. Guyyaa tokko walaanis barsiisa rakkoon qabu. Garuu amma deemee odeeffannoo an biraas yoon argadheef barbaaduun qaba. Jabaa yeroo gaarii siif haa ta'u. Atillee yeroo milkii qabaadhu.
Simoo intalattiin Firaansi gara isaatti ergisantu achi ture. Okay, meetii Iyyin ka isheetu achi ture. amma akkamitti akka ishee jiru keenya irraa fageessinu yaaduu qaba. Dhiisiyaati anumatu deemetti dubbata. Wanti isa kanaaf fala barbaaduun yeroo fi gubuudha. Isa wayya. Eeyyan akkas wayya. Garuu maal jetteetti dubbachuu barbaaddeeti? Jiruun keenitti lammaffaa akka isheen hin dhiyaanne ishee akeekkachiisa. Yaada gaarii natti fakkaata. Garuu itti yaaddeetta meetiin deemtee Firaansitti himte taanaan hiriyyummaa sii fi Firaansii qabdan hin dhaabbate jechuudha. Kanaan booda hiriyyummaa Firaansii kunuunsuuf jedhee osoo hin ilaalu gammachuu koo namaaf dabarsee kennuun barbaada. Jaalala jiruuf keeniif taanaan eenyuma faana yoo wal dhabuu hin danda'u. Kanaaf hin galle ati immoo kana jiru keenya jaalatamu? Eeyyoon isaaf taanaan lubbuu koo yoo nan laadhaaf. Indagatiin garuu jalqaba Firaansiif jiru keenya gaafa jaalalaa gaafachuu dhatte akka jiru keenya irraa jaalalsiidha. Kanaafuu maal jechuu barbaadde ture? Dursee kan jaallate Firaansiidha. Dhaabadhumatti yaada jechuunaaf. Simeera amma narraa deemi. Kunoo siif deemeera. Meeti qophaa'i jiruu keenya irratti qoosan hin jiru. Ayah boleh sih. Tole maal dhabde obboleetti? Maal dhabde hin jedhamu. Seeraan na faana dubbadhu malee. Maaltu akkasii godha siin? Na arrabsuu bakka hin jirutti dhufteen ta'ii qofa. Ani si arrabsaan jiru. Akkamitti akka namatti dubbachuu qabduun si barsiisaa jira malee. Amma situ nama ta'ee anaan na barsiisaa? Maal fakkaatti kun isheen? Eeyyee kan si dhibu. Sirraan iyyuu namadha. Akka kee kanan uffata biraandii hin uffanne malee. Sammuu biraandii ta'een baadhee jira. Namni immoo kan madaalaan uffataan inni sammuu isaatiinidha malee. Ati sammuu qabdu naan jechaa jirtaari? Akka barbaaddetti hiikkadhu. Nan laallatu anaan. Rukutamtuu akkamitti kun immoo? Ati rukutame malee ani nagaa kooti. Na dhageessaa obboleetti boodarra hin gaabbita. Hangatti dhalachuu kee jibbisuuttiin of si barsiisa. Kanaafuu amma osoo deemtee si fayyadu. Waaw dammaan bishaan jettaa jette harmeen koo. Ariifadhumaanoo. Feetullee asumatti na ajjeesi. Uff maqaa uumaan. Maalaatoo akkamitti kun immoo? Kunis of kabajiin irraa deemi. Silayyuu nuti faana dubbachuu balleesse na of galchi. Maali seexanni kun? Bakka dhaabadhutti ganamaan dhuftee nama raachitee deemti? Silas nan beektu. Eenyu akkan ta'e? Gifti siyyoo maal si godhe sinaaf wayyaadha. Maal immoo taate Simeera? Arramoo ganamaa sitti kee. Uff! Naannoo namoota hin jaalladhu duraa fagaadhu si wayyaati. Mee namoota jaallatu sana natti eenyu faadha isaan irraan si fagaadha. Jalqaba irratti jaararraa fagaadhu. Meetira meeqa kan irraa si fagaadhu barbaadame bareedduu koo. Kiyyaa kee dhiiga kun danfisiinii asii walitti naasii si wayya garuu. Naaf galaan jiru. Tolee meetu fufi. Jaarraan aan alatti eenyurraa akkasii fagaadhu barbaadde. Anarraa fagaadhume argama keen jibbee dhugaa. Dhugaa keeti moo? Dhugaa gara sosoo jechi biraa jiraate isa fayyadameen si beekus. Argama keen jibbaan jedhee dhugaa. Ture amma maal si godhee sana jibbita? Waan si godhee jira moo waan sitti balleesse hin qabu? Qabaayi. Hin qaanoftu yeroo qabaa jettee na gaafattu. Oh Simeera atarra nagamtachi narraa deemaa boo. Isa siifan deemu garuu akka nama sitti mettiidha. Kana booda yoo tokko biratti si arguun barbaadu. Simeera baay'een gadda. Sis ta'ee hiriyoota kee irraa fagaachuu hin danda'u. Nuti immoo sin barbaadnu ka dirqama moo? Ani immoo sitti mutu baay'een isin barbaadu. Akkasii? Eeyyeen akkasii. Maal gochuuti? Sin agarsiisa Simeera akkam ta'e dhugaa. Ani ilaallata maal akka gootu.
Jiruu keenya. Oo Firaans, akkam jirti? Nagaa keetii? Eeyyeen nagaa kooti. Baga nagaa taate. Baay'ee baddeetta. Eessatti baddeettudha? Siif jira. Eessattan bade jetteeti. Naaf jiraadhu giiftii ko. Homaa na jalaan ta'in. Beekta miti akkan baay'ee si jaalladhu. Eeyyeen nan beeka. Ati ibsituu jireenya kootiiti. Yoo ati hin jiraanne guyyaan kun natti dukkana. Beektaa garuu akkan baay'ee si jaalladhe sitti machuu sodaachaa ture. Anis akkuma keetti bara. Si jaalladhee baasee sitti machuu yaaddee hin ture. Garuu carraa koo ta'ee sitti hime. Akkuman sitti himes milkaa'e. Yeroon isaas hin dabarre. Maalan ta'a olee? Jiruu keenya ilaalala jechuudha. Maal taate nagaantu moo? Inni waan si ilaalleetu hin qabu. Turmi akkam quufte silaati. Maal jechuu keeti? Waa'ee maalii haasaa hartaa? Waa'ee maalii akka naasaa jiru siif galeera. Kanaafuu na gaafachuus hin barbaachisu. Anaaf homtuu naaf hin galle. Yoo natti himte natti himi kanaan ala deemu kooti. Jiruun keenyarraa maal fuuta? Inni ati isa biratti deddeebitu. Maalidha? Maalli sarara qabda? Natti himi. Maal si dhibe? Si galcha moo? Achi na funaani kajetti si meera. Gifti akkam si haasofsiisaa? Ammumaan amman haasa'in haasa'aa jira. Siif hin galu afaan Oromoo? Na dhageessa? Kanaan booda miilli kee jiruun keen bira haa ga'uuti. Aniif si sirriitti dubbanna. Baay'ee tapha dandeessa siin jedhu? Taphataan jira miti. Taphni kana caalaa eessa jirari? Lafumaa kaanii abaluu bira maaliif deemtaa jedhanii nama qabachuun? Safuu dhabboo. Akka feetitti yaaduu dandeessa. Garuu kanaan booda irra deebi'ee sitti himu. Xumureera. Osoo haasofnu ati maal taataaf jiruu keeniif kanatti sirriitti na lolaa jirtu kun? Inni waan si ilaallatu hin qabu. Callisiiti waan asin jedhe qofa godhe. Baay'een gadda akkati jette gochuu hin danda'u. Akkasii? Eeyyeen akkasii. Maal fidda? Eenyu wajjin akka wal dhabaa jirtu siif hin galle jechuudha. Turi yoon ani sin argisiisu ta'e. Haga dandeesse yaali. Baay. Ayyoo fedhii keessa. Mooraan kun eenyummaa koon barree jechuudha. Sin agarsiisa. Intalli elbisa kana. Simoo maal taate? Natti hin dubbattu moo? Siinin jechaa jira bara. Beenoon irra callisma. Akka asirraa callisootu barbaadde maasiluma diina biraan dhuftu turte. Amma dhiisiiti waan taate qofa natti himi. Dhiisa xantiratti kanaaf liigatti isheen kennuuf saalan ani dhalanne. Eenyudha molaas? Kaaniit akkasitti itti dhaadattu kun. Kiyyaa keeti ka? Maal si goote isheen immoo? Akka isheen itti nutti haasoftu hin dubbatamu siin jedhee dhugaa. Ishee wajjin immoo maal irratti wal geessu? Inni mana jibbisiistee hin jedhee dhugaa. Argama isheen jibbu. Akka isheen lammata san bira hin geenye fedheen akeekkachiisee dhufe. Isa booda natti fakkaatu seeta. Wayyoo si meera. Ati maaliif akka isheen bira hin geenyeef dhorkite? Nu wajjin ta'uun ishee dhiibbaa qaba moo? Isa dhiibbaa maalii qaba jetteeti? Akkasuma ittiin argaa ishee jibba. Isuma isheen jaarratti deddeebite fedheen beekama akkasitiin jedhe. Isa dhugaa nama dhibdaa tumtu. Hamma kanatu siyaasa nan akkas taataare. Ati maalitti beekte silama waa'ee kabaja. Ganamas galgalas kennaa ol kennaa ol jedhate. Waa'ee kennaa illee itti deebinaati. Simooko. Maal dhabde? Guyyaa tokkoof illee hin gaddin. Fuula kee kanarraa kolfa qofaatu miidhaga. Piliis ittiin deebiin. Gadda kee kana arguun barbaadu. Beenoon samata akkas kanatti haasaa jira moo bira? Anumatu sitti haasaa jira simu. Dhugaa baay'ee mammaan sitti himuun ol nama rarta. Baay'ee nama dhiba. Angaaf tokko keessaa guyyaa tokko namni garaa guutuu suura na jaalata jira jedhee yaadeen beeku. Jechoota akkasiin nama tokko irraa dhagee hin beeku. Simeera bu'aa jirta bar. Maaloo hin bo'in. An namni yeroo bo'u ilaaluu hin danda'u. Dhiisi maaloo Simooko. Garam deemaa jirta Simu? Tarii Simeeraan akka irra ishee kanaan kolfitee nama faana taphattu miti. Keessa isheetti waan dhoffaqtu qabaachuu dandeessita. Maaliif garuu kan namoonni kolfa sobaa kolfaa jiraatan kun har'aa booda Simeeraa cina dhaabbachuun qaba.
Turbeen tallatti riyaa kooti jettee sun akkam godhatti maalu? Meena dhiismeetoo boodee haasofne. Firii koo maal taate fuula keerraa miirri gaariin hin jiru waan haala jiramoo? Jiruu kennu itti fufi jiruu kennu maal godhe? Har'a gara isaa deemuuf murteesseen ture kanaafan gara isaatti qajeele. Achiyoo maaltu uumameere? Osoon isa biraan ga'iniin dhaabbadhee hafe. Oo nama dhiba. Firaansi maal ta'aa jirtaa garuu naaf galaan jiru waa'een kee. Anaaf iyyuu naaf galaan jiru meena dhiismeetoo. Jabaadhu firii koo guyyaa tokko kun hundumtuu darbee seenaa goote haasofta. Yoon darbama ta'eefoo? Abdiin kutatii wanti hin darbamne hin jiru. Tole miini ilaalla. Amma garuu baay'ee mana of jibbeera. Kana boodas jiru kenitti waan hin dhiyaadhu natti fakkaachaa hin jiru. Dhiisi malee akkas hin ta'in kun waanuma jirudha. Osoo hubattee ilaalte situ baay'ee ho'ise malee kun waan madaala kaasu miti. Akkas ta'a jetteetu? Eeyyan Firaansi hin sodaatin inni yoona yaadaan hin qabanne ta'a. Akka afaan kee naaf haa godhu rabbi. Amma gara diriitti adeemnu yeroon gaheera. Tole firii koo adeemnu sammoo. Jarra maalu simeeraa bira deemiti gaafadhume baay'ee mufatteetti. Ati maal isheen jetteetudha kan isheen mufattu? An simeeraa yeroo isheen kolfitee taphattu malee gonkumaa yeroo isheen gadditu argee hin beeku. Anas baraaraa natti ta'e ofii kooti ishee bira deemurra jedheetan akka itti deemte gaafattuuf kan hin barbaade. Ture kana hunda maal taate garuu? Agas bara waan namaa sinaa sun garuu mufatteetti baay'ee daftee na biraa deemte yeroo baay'ee illee na biraan turre. Tole amma dhiisi booddee haasofnu eessa jirti laati yoon? Iddoodhuma kaameraa waraabuu hin dandeenye sana deemti jedhee yaada. Kanaafiyyuu achi deemiti ilaali. Tole haa ta'u amma dhiisi ani ishee biraan deemana eegati. Tole jaar yoo natti aarte ta'es akka isheen dhiifamnaaf gootuuf naa gaafadhu. Tole haa ta'u. Simeera. Maal gochuuf na bira dhufte? Hin jedhamu moo akkas maal ta'aa jirtaani? Tole mee sin gaddisiisu? Gaddi sagantaa akkasii kan qopheessu gootee akka boqonnaa laqanaatti baatee galtuufi? Sagantaa akkamii qopheessiteen? Nama jabaa tokko jira isa faana wal sin barsiisa jedhee walitti qabe. Raajina goote. Atis maaliif akkas gochuusi barbaachise? Barbaachisaa miti ture. Anuu daandii mataa koon nan baran ture. Silaas kabajan jaallattani. Safuu dhabbo. Kanaafi kanatti akkas fuula kee jirti teessuuf ani bar rakkoon cimaa waan uumameen seene. Isa waan sagaltuun qabu. An kan hin jedhu. Itti fufi. Akkuma itti kaleessa isaatii boqonnaa laqanatti baatee galteedha. Eenyuun nayyeema akkasii sirke? Sa'aatiin barbaadetti galuu danda'u moo? Inni si jirtu kun mana barumsaadhaan biraazir. Sitti mun qabamu? Manidhaa qofaadha. Sa'aatii feeti galtee ba'uu kan hin dandeenye. Achi na funaanika. Manni barumsaan keessan iyyuu amma manidhaan ga'u jechuuf immoo obboleessoo seera qaba manni barumsaa keenya. Akkamitti hiikta garuu jechoota nama. Keenan waan tokko qofa si kadhadhu. Rakkoon qabu maal ture siifan nagaa? Dura akka tole jettu waadaa nagalle. Seera biyya isaati inni osoo waa tokko hin beekin waadaa galeef. Seera biyya kamiiyyuu miti seera simeeraadha jedhi qabadhu. Tole itti fufi maal ture? Amma kararra dhufte irra deebi'i jechuun suuta jedhiiti na biraa deebi. Kunis ajaja taanaan waadaa nagalchitaare. Maal godhu reeyyuu akkasiis hin goone malee sin orroon natti amantan dhageessan sila. Maraatu sitti haa tolu si biraa deemira waadaa keessiif kabajee. Buqqeessa. Simoo maaltu mame ture? Nagaa keetii maaltu mame natti himi? Maqaa rabbiitiin natti himte maaltu mame sin jedhan jaalladha. Sobdee na dhoksuuf hin yaaliin beenuun natti himeera. Jecha nagaa miti moo? Maal sin jedhee si mufachiisee sin jechaa jira bara. Nama dhibdu dhugaa. Akkamitti simeeraatu mufatettanii ol kaaftanii haasoftu? An simeeraa dabar. Salphaatti waan mufadhuun si dammoo? Beenuun baay'ee madhiphataa jira bara. Simoo natti hin qoosi. Maal ta'e dhiphatu? Qofaa ishee jirti namatu ishee barbaachisa jedheetini na erge. Yaa beenu. Haguma kana gara laafisa jechuudha. Rakkoon qaba sadii min dubbisaati ati garuu gara ta'e waan na yaadee waan dhufteef. An garuu homaa hin taane. Erga jetti haa ta'us ammoo beenuun bira deemee ammoo. Eessammoo jira? Gara olii taa'etu jira. Iddootti kubbaa saaphanaa taphatan cina. Tole sammoo isa biraan jira. Ciao. Ayyeessi.
akka salphaatti deemnee wal argina isee. Welcome. Baay'ee magamadeera si wajjin wal arguu kootti. Sirra nuti baay'ee gammadaadha. Amma yeroon itti maayoo obboleettii kootitti dhiyaateera. Haala obboleettii kee ba'uudhaaf na wajjin wal arguu maalis gaafata ree? Na ilaallata moo naan? Na ilaallatu jechuun baay'ee si ilaallata. Obboleettii kee irratti miidhaa kan geessise jaarraadha jedhanii sitti himani moo? Lakki akkas miti. Obboleettii kee kan miidhe abbaa jaarraati jedhanii natti himan. Anis kanaaf gara mooraa kana dhufe. Turii abbaan koo maal godhe obboleettii kee? Obboleettiin koo maal akka taate maraatti beektaa? Akkam beekutti obboleettiin kee gudeedamtee. Dhaabi jaarraa dhaabi. Dhaabi sin jedheera. Afaan keetti ulfaatu moo? Kun waan baay'ee jibbisiisaadha. Maaliif afaan kootti ulfaatu? Anis obboleettiin qaba bara. Namni obboleettii qabu akkamitti gocha akkasiin balaaleffata? Maal? Mee jichittee maranaaf deebii obboleettiin qaba? Baay'eedha. Ani abbaan kee dhugaa akkasii qofa qabuttan beeka. Nama ajaa'iba baay'ee. Turi maaliif siraaji? Dhiisi si faana waan an dubbadhu hin qabu. Ani kana booddee kanan dubbadhu obboleettii kee faana. Ati keessaa boo dandeessa nagaatii yoo nan jiraadha jette. Yoo diddees mirga keeti. Turi waa'ee maalii haasofta? Ani obboleettiin qabu. Maal hin sodaatamu? Hin sodaatiin lubbuu ishee miidhu. Garuu abbaa kee ijaa baachuudhaaf obboleettii korra waan ga'e obboleettii kee irraanis ga'uu qaba. Liqii keessanis ni kan deebisa. Ani obboleettiin qabu jedhee sitti meera. Obboleettii isaati jettee shamarran mooraa kanaa tuqxe taanaan na amani xumura kee ta'a. Baay'ee naaf yaaddi. Si wajjin asumatti tapha koo dhaabeera. Durumayyuu abbaa kee wajjin akka ta'e waliin galle dhageera. Lafaana hojjechuu yoo barbaadde immoo balballi koo banaadha. Na dhageessaa? Abbaa koo hammina hojii isaatiin jibba malee tokkollee jibba sarraan qabu. Hammina hojii isaatiin immoo bara kamiyyuu hin jaalladhu. Ati immoo daandiin irra deemaa jirtu daandii abbaa kootti dachaa naanna'udha. Har'aa booda ija kootii arguun barbaadu siif gala? Baay'ee nama dhibu. Tokkichi karoorri kootii naaf raawwachuu isaati. Obboleettiin koo maraattee manatti hidhamtee intalli obbo Galataas nagaatti hin jiraattu. Matumaa osoo kun ta'uu taa'ee hin ilaalu. Har'aa booda ija kootii arguun barbaadu siif gala? Matumaa ta'uu hin qabu. Amma intalli kun eessa jirti jedhee barbaadan yookaan seenaa sobaa uumin keemboon itti himuu qaba. Isa immoo inni eenyummaa ishee sirriitti hin beekanaan jedhee ture. Itti yaadi waadaa maal gochuun qaba? Dirqama waan tokko gochuun qaba. Kanan ta'uu taanaan hojii koo dhaabu kooti. Nan bilbilaa fi yoon bilbileef immoo waan haaraa maaltu jira naan jedha. Nan rakkadhe. Kun yaada gaarii natti fakkaata. Maaliin eegarii? Beenoo dhugaa kana si dhiphisa jedhee yaadeen turre. Dhiifama. Maaliif nan dhiphisu ree? Ati obboleettii kooti bar. Waa'een kee yoo nan dhiphisne maali dharee riyyummaan keenya? Ayi duruu nama akkasitti yaaduu danda'u kenna ol kana gootee lafa keessa. Ishoo akkasitti natti qoosi. Yoo na aarsite iyyuu ati gammaduu kee qofaaf nan gammada. Natti waa jira garuu maal laa wayyaa laata? Deebii shaarii fudhadhu. Hammuma kana sitti bulluqee moo? Akkasuma yeroo namni na jaju argeen beekamu. Kanaaf xiqqoo taare. Siifa ta'u mee? An garuu yaada tokko hin qabu. Yaada akkamii qabda immoo laata? Sinna gaati itti fufi. Kennaa waliin akka jaallattu itti madhu siin jedhee dadhabe miti. Eeyyii amma maal gochuufi? Uff maal beenuu na xumursiise. Xiqqoo maasoo? Kunoo calliseera. Isa si wayya. Mee yaada kee itti fufi. Maal goota seeti? Kennaa dhuftee akka gaaffii jaalalaa siif dhiyeessitu goona. Marti fakkaata? Maqaa Waaqayyoon. Simoo maal haasaa jirtu? Si dhukkubaay? Na dhukkubaay? Meerroo manatti nagaa. Maal hojjette garuu? Yaada kana lammataa irra deebitee akkan kaaste. Isheen dhufteetti haa jennu. Achi hoo eenyutu wajjin taa'ee haasa'a? Simatu taa'ee haasa'a ka waan biraa maal jechuufati? Maal hin du'u gaafas nan du'eeka. Okay akkasi? Eeyyeen akkasi. Anatu dhuguma dandeeja ishee keessa laalamoo? Ayi jaalala. Beenooluma isa jala malee xee duba mataan nama bootu kennaa ol dabeessa goote. Hojii keessa kennuu jaalala. Eenyutu sodaate?
Anatu sodaat maal hin jedheen kun kennaan maal shinoo sodaachisa. Simeera narraan deemtu? Nan deemu na agarta garuu kennaa ol akka isheen gara kee dhuftu hin godhu taanani ani dhalan. Simeera Simeera hoo hin maraatti moo Simeera maal latti nafu anatu taa'ee kennaa olii wajjin haasaa. Filannoo maalaan jettee maqaa kee? Eeyyee filannoodha. Maal ajajamni kennan? Jaarraa beektaa sirriitti? Jaarraa beeka akkamitti awwaala laabe? Ati garuu barataa haaraadha akkamitti isa beekuu dandeessa? Inni isin ilaallatu waan ansi gaafadhu qofa naa deebisi. Tole nan deebisa. Anaan maal adii beekti fufi? Gaariidha. Obboleettii qaba moo hin qabu? Isa kana waan an beekuu qabu. Amma isa beekana jechaan turre akkamitti wallaalta? Atis beekta beekumsa yoo ta'eef maaliif na gaafatta? Yeroo natti haasoftu safuu godhadhu. Siif galaa jira? Eeyyee naaf galeera. Akkuma isin jedhedha. Garuu obboleettii isaan beeku. Jaarraan amma beekoo nama dhokataadha jechuudha. Anaan jette moo? Callisi amma waan asitti mee qofa godhi. Waan an danda'u taanaan nan godha. Waan an danda'u wanti jedhamu hin jiru. Callisi waan asin jedhu godhi. Tole natti. Obboleettiin jaarraa eenyuun akka isheen taate sirriitti qoradhuutii na beeksisi. Yoo obboleettiin qabu ta'e maal gochuun danda'a? Akka inni obboleettii qabu sirriittan beeka. Eenyummaa ishee qofa baruun barbaade malee. Akka obboleettii qabu maaliif nu dhuskiree kanaan dura? Nuti hiriyaasaa miti? Isa nan galchu. Jaarraan amma itti beektu ol nama dhokataadha. Obboleettii isaa qofa yeroo dhiyoo itti barii na beeksisi. Yeroo gaarii. Yaa waaqa kun maal keessan galeedha amanta. Kun hojii Simeeraati. Nama obboleettii isaa namatti himachuun barbaanne akkamitti ani obboleettii isaa baruu danda'a? Jaarraa daafiitii mala wayii qopheessi. Firaansiin akka obboleettii koo taate barraan gurbaan seexanni kun dhuguma ijaa ishee ba'achuun isaan oolu. Dirqamallee waan ta'e gochuun qaba. Osoo obboleettiin koo miidhamtuu taa'e ilaalu hin ta'u jaarraa. Maaloo simoo kiyyoo kana keessaa na baasi. Waa'ee kiyyoo maaliin maasoftaa filan? Dhiisi mee simoo amma na dhumachuu isaati. Yoo natti himte mintoo taana ija koo dura barii gurbaa naati. Hojii keeti Simeera. Otoo ati keenan dhuftee natti hin jajju ta'e deemee san baruun ture. Gubadhu. Waan isin jedhu. Waaqayyoo koo filannoo natti himte waan natti himtu. Inuma sitti masilas maalan godha. Garuu jalqaba waa danaasee akka nama biraatti himi. Toleen dubbadhu maal ture? Keenan akkas naan jedhu. Hello boss. Ati durumaa qaxaleedha. Eeraan argattee naa bilbilti ta'uu qaba. Akkati kana na gaafattu nan beeka. Kanaafis si bilbiluu dhiisuudhaaf yaadeen ture. Garuu maalidha? Dafiitti fufi. Dhimma cimaa waan ta'eefan si bilbile. Maalidha dhimmi cimaan? Dafiitti fufime. Keenan gurbaan jedhamu sun kan yeroo darbe akka to'annoof si gaafadhe omaaf fidduu dhiisi jette ni yaadatta? Gurbaa abbaa isaa jaabachuuf obboleettii isaa fayyadamne sana miti Keenan kun. Eeyyen isa dha ajaja. Tole. Inni akka homaa fiduu hin dandeenye sitti himeen ture. Maaltu Miriam? Gurbichi mana barumsaa ati eeran keessaa baratti naan jette sana barataa fakkaatee akka seenee jiru dhaga'een jira. Achi keessaa immoo maal godha? Inni barnoota isaa xumure miti? Eeyyen akkam beekutti waajjira abbaa isaa keessa gosa barnoota barateen tajaajilaa jira. Kanaafuu akkamitti moora sana barataa ta'ee seenuu danda'eere? Daayikteerri mana barumsichaa eeree abbaa isaatiiti. Tarii isa fayyadamee seenuu danda'a. Achi seenee maal buufata? Inni akka homaa fiduu hin dandeenye sitti himeen ture. Maaltu Miriam? Gurbichi mana barumsaa ati eeran keessaa baratti naan jette sana barataa fakkaatee akka seenee jiru dhaga'een jira. Eeyyen akkam beekutti waajjira abbaa isaa keessa gosa barnoota barateen tajaajilaa jira. Achi seenee maal buufata?
Akka yaadutti gatii obboleettii isaa baasuuf mooricha seenuun isaaf filannoo addaati jedhee yaada. Sababni isaa achi keessaa miseensa baay'ee qabna nuti waan ta'eef. Ta'us akka nuti miseensa achi keessaa qabnu maaliin beekuu danda'a? Indagattee mucaan talittiidhaaf falmee yennaan ajjeemne. Ergaa barreeffama gabaabaa bilbila abbaa intalaa irratti ergee ture. Dhiisati homaa fiduu hin danda'an. Keemboon waan kana akka salphaatti ilaalin. Eeraan mucaa jettu sunis mooraa sana keessa akka jirtu hin dagatiin. Akka inni eeranii miidhuu hin dandeenye maalitti beektaa? Waad jecha kee kana lammata sirra dhaga'uun barbaada. Callisi amma. Dhiifama hoogganaa ani waan natti fakkaateen dubbadhe. Hello? Hello? Keenaan du'atu si turgaa jechuudha.